Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu chaanalii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Chaanalii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Barumsa keenya har'aadhaan immoo qabannee kan dhufne qubeewwan Amaariffaa millaa lama qabanii haala kamiin boocuu dandeenya kan jedhu ilaallaa jechuudha. Yookiin haala salphaatti akkamitti beekuu dandeenya, akkamitti barachuu dandeenya kan jedhu kan ilaallu ta'a. Kanaaf yeroo qubee Amaariffaa shaakaltanii yeroo hundumaa kan yaadachuu qabdanii qubeen Amaariffaa baay'inaan baay'eedha. Maaliif sagalee isaanii adda adda waan ta'eef qubeen tokko of danda'ee sagalee mataasaa of keessatti qubee dubbachiisuuf bifamaa qaba waan ta'eef sagalee amma kana baay'inaan jiru. Kanaaf qubee kanaan haala salphaan kan ta'e tooftaadhaan yoo qabatame malee tokko tokkosaa akka qubee afaan Amaariffaa, akka qubee afaan Ingiliffaa yookiin afaan Oromoo sirriitti baruun nama rakkisa. Kanaaf akkamitti qubee wal fakkaataa, boca wal fakkaataa qabanii akkamitti adda baasnee tooftaadhaan qabachuu dandeenya kan jedhu kan isin agarsiisu ta'a. Amma dhumaatti na hordofaa. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti deemna. Namoonni viidiyoo kanaaf yookiin chaanalii kanaaf haaraa warra taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti kan deemnu ta'a. Amma akkuma ilaaltanii qubeen hundi isaaniiyyuu warra qubee miilla lama qabanidha. Kanaaf boca isaanii illee wal fakkaataadha jechuudha. Wal fakkaataadha. Kanaaf kana adda baastaniinaan haala salphaan qubee kana qabachuu dandeessu. Kanaaf akkuma kanaan duraa viidiyoo tokko isiniif hojjedheen ture ilaaluu dandeessu. Warra qubeewwan miilla warra hin qabne, warra kun miilla lama warra qabanidha. Qubeen dubbichistuun qubee warra asii jalqabarra jiraniin qubeen A jedhamti. A qubee A gabaabaa jechuudha. A lammaffaa irratti qubeen dubbachituun jirtu immoo qubee U. Sadaffaa irratti qubeen dubbachistuun jirtu I. Sadaffaa yeroo jedhu qubee kanaaf duwwaa osoo hin ta'in qubeen Aan kun qubee warra kanaaf warra masmara tokkoffaarra jiran, warra sarara tokkoffaarra jiran, warra masmaraasis toora tokkoffaarra jiran, lammaffaarra jiran immoo qubee dubbachistu U. Warra asii toora sadaffaarra jiran immoo qubee dubbachistu I qabu. Warra toora afuraffaarra jiran immoo qubee dubbachistu sagalee A dheeraa qaba. A. Warra shanaffaarra jiran qubee dubbachistu E. Hundi isaanii qubee lama warra qabanidha. Wal fakkaataadha. Boca isaaniillee wal fakkaata. Asirra warra jiran garuu qubee maalii dubbachituu qabani akka qubee afaan Oromoo keessatti irra buutaa kan jennu jechuudha. Asii warra jiran immoo maal qabu? O. Qubee dubbachituu O qabu jechuudha. Kanaaf amma yeroo bocnu sagalee kanaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf maal jenna kana? La jenna. A jenna. Sa jenna. Argitanii? A sa yeroo jennu, A yeroo jennu, La yeroo jennu qubee A kana qubee sagalee gabaabaa qaba jechuudha. Lammaffaa irratti immoo Lu yeroo jennu Lu U kan jedhu sagalee qaba. U yeroo jennu asittis Su yeroo jennu sagalee dubbachistu U qaba jechuudha. Boca isaanis wal fakkaataadha. Asiyoo Li, Si, I, Si. Asimmoo La, A, Sa sagalee dheeraadha. A kan jedhu sagalee qabu. Shanaffaa irratti Le, E jechuudha. Le, E, Se jenna. Ja'affaa irratti L, E, S
yeroo jennu akka qubee irraa buutaa afaan Oromootti qubeen dubbachiistu hin qaban jechuudha. Dhumarratti o kan qabu sagalee o kan jedhu qabu lo jenna. O asi so. Kanaaf yeroo boocnu amma sirriitti na ilaalaa. Sitti maal jennaa? La jenna. La akkasitti boocuu dandeessu. La yeroo jettani akka kanatti boocaa. La lammaffaarratti lu yeroo jettani immoo lu asitti harka dabalaa fi gara fuuldura kanatti lu. Kanaaf dubbachiistu u warra qaban hundi isaanii miillaa ni dabalata asitti lu. Sadaffaarratti li miillaa ishee gara fuulduraatti akkas. Afuraffaarratti la. Shanaffaarratti immoo le. Qubee laa godhatte asitti miillaa isheerra. Le. Ja'affaarratti gara keessaan qubee laa godhatti kun le. Le. Torbaffaarratti lo. Lo. Lo jenna jechuudha. Ammas inni taanii jiru maali? A jenna. A yeroo boocanii a. Haala kanaan boocaa. U yoo ta'u boocanii immoo haala kanaa godhaati. U miilla maal dabaltu? U yeroo ta'u dubbachiistu u yeroo ta'u miilla gara mirga kanatti dabaltu. I yeroo ta'u immoo miilla maal godhu? Hidhareessu jechuudha. Miilla akkas gara bitaatti miilli isaanii ni jallata. Afuraffaa yeroo ta'u immoo miilli isaanii gara mirga gara bitaa jiru ni gabaabbata. A. Shanaffaa maal godhatu? Qubeelaa ni godhatu. E. Ja'affaa yeroo barreessan illee akkasitti intini tokko zigzaagii tokko dabaltuuf. Dhumarra warra jiran immoo warra miilla lama qaban miilla isaanii isa gara mirgaa jiru ni gabaabbata. Ittaanee kan jiru sa yeroo jennu kun miilla isin gabaabbatu, harkaa isin dabalatu, miilla isaas hin jallatu. Sa. Su yeroo jennu qubee sagalee u kan jedhu qaba. Asitti maal qaba? Harka qaba fuulduratti. Si yeroo jennu asitti miilla isaa gara kanaatti jallata. Si sagalee i qaba. Si. Saa yeroo jennu sagalee saa dheeraa qaba. Sa miilla tokko gara bitaa jiru ni gabaabbata. Se yeroo jennu qubeelaa godhataa dubbachiistu e qaba. S yeroo jennu asiin ni jallata mataa sarritan. S gara mataatti mataa sarratti inni jiru ni jallata. S akkas jallata. Dhumarratti so yeroo jennu miillaanni gara mirgaa jiru ni gabaabbata. Amma asirratti kan hubachuu qabdani warra tokkoffaa ilaalaa warra dubbachiistu a qaban. La, a, sa yeroo jennu waan tokkollee mallattoo yookiin immoo boca san irratti waan dabalee hin qabu. Lammaffaa irratti qubee dubbachiistu u yeroo ta'u garuu asii maal ta'a harka dabalati gara mirgaa isaaniitti harka dabalatanii lu, u, su jenne. Sani wal fakkaataadha. Qubeen sagalee isaanii wal fakkaataadha. U kan jedhu qabu lu, u, su yeroo jennu. Sadaffaa irratti qubee dubbachiistu i qabu. Li, i, si. I sagaleen isaan qaban i dha. Boca isaaniillee wal fakkaataa argitanii miilla isaanii ni jallata. Asiin warra afuraffaa irra jiran immoo ilaalasi miilla isaanii inni tokko ni gabaabbata. A sagalee dheeraa a qabu. La, a,
saa milli isaanii gara mirgaa jiruun tokkoon ni gabaabbata. Warra jahaffaarra jiran lakki shanaffaarra dhiifama. Shanaffaarra warra jiran immoo sagalee maal qabu? Ni qabu. Kanaaf lee qubeelaa godhatu. See jenna sagalee dubbachiisu isaanii dha. Qubeelaa godhatu hundi isaanii iyyuu jechuudha. Gara warra sararaa tooraa shanaffaarra jiran. Warra jahaffaarra jiran xinnoo baay'een isaanii garaagarummaa qaba. Garuu sagalee isaan qaban sagalee irra butaadha. L, s jenna jechuudha. Dhuma irratti warra jiran immoo sagalee o warra torbaffaa o qabu. Loo taanee o yeroo jennu qubee dubbachiistuun o. So yeroo jennu baay'een isaanii loon alaa loo duwwaatu akka kanaatti boocaa qaba malee warri kaan milli isaanii warra miira lama qabanii milli isaanii gara mirgaa jiru inni tokko ni gabaabbata jechuudha. Kanaaf o so jennee haala kanaan boocuu dandeenya. Miila lama qabanidha. Kanaaf warra jalqabaa sagalee a qabu jenne a gabaabaa sagalee a kan jedhu qabu. Sha, ba, ka, ha yeroo jennu jechuudha. Ittaanee jiru immoo warra sagalee maal qabanidha? Warri kun a, warri kun u warra sagalee u qabanidha. U yeroo jennu shu, bu, ku, hu warra jennu jechuudha. Ittaanee kan jiru warra sagalee maalii dubbachiistu warra qaban. Shi, bi, ki, hi jenna. As immoo warra sagalee dheeraa a yeroo jennu a dheeraa. Shaa, baa, kaa, haa warra qabanidha. Taanee jiru immoo maali? Qubee dubbachiistu sagalee kanaaf shee, bee, kee, hee yeroo jennu. Asii yeroo dhuftan immoo qubee irra butaa shi yeroo jennu. Shi yeroo jennu. Asii yeroo dhufnu immoo qubee dubbachiistu o sagalee o shoo warra jennu jechuudha. Shoo, boo, koo, hoo. Kanaaf amma kan sirriitti ilaaluu qabdan yeroo boocuu yeroo boocaa shaakallu warra jalqabaarra jiranii sagalee wal fakkaataa qabu. A, ba, ka, ha jenna. Waan tokko illee hin qaban. Miilaan dabalatanii miila isaanii jallatu akkuma jiranii jiru. Warra lammaffaarra jiran sagalee warra u qaban maal godhatu? Fuuldura isaatti harka dabalatu. Warra sagalee i qaban miila isaanii ni jallata gara bitaatti ni jallata akkuma argitanii kanatti. Warra afuraffaarra jiranii sagalee a dheeraa qabanii miilli isaanii tokko ni gabaabbata akkuma argitanii sirriitti ilaalaa. Warra jahaffaarra jiranii sagalee warra qaban miilli isaanii qubeelaa godhata. Warra shanaffaarra jiranillee xinnoo adda addummaa qabu. Warra mataa qaban mataa isaanii gastiitti jallisu. Hubbi immoo asiin qaba. Keefi immoo wal fakkaataadha. Siin zigzaagii wayii qaba. Warra dhumarra jiran immoo hundi isaaniiyyuu warra miila qabanii maal ta'a? Miilli isaanii inni tokko inni gara mirgaa jiru ni gabaabbata. O sagalee warra o qaban sirriitti ilaalaa jechuudha. Kanaaf sitti amma yeroo boocnu akkamitti boocna? Kana sallee fakkaata kanaan dura ilaaleella. Saa fakkaatee mataasaa sarara akkasii qaba. Kana immoo shuu yeroo jennu saa barreessine shuu barreessine matiitti harka dabalaaf shuu. Asitti immoo akkas goone miillaasaa shii. Asii shaa yeroo jennu miillaa tokko hin gabaabbata. Shaa. Asitti immoo shee yeroo jennu qubeelaa godhata jechuudha.
shee. Asitti immoo shee yeroo jennu miilli inni gara mataatti akkas jallata shee ta'a. Warra jiranuu miilli isaanii inni gara maalii jallata? Inni gabaabbata. Inni gara mirgaa jiru shoo. Miilli isaanii inni gabaabbata jechuudha. Shoo. Taani kan jiru immoo ba. Akkuma jirutti ta'a ba. Taani jiru ba mamarreessitanii bu yeroo ta'u bu yeroo ta'u asitti harka dabalataa bi yeroo ta'u maal dabalataa? Asitti miillaan ni jallata jechuudha. Asitti miilla tokko ni gabaabsa. Miilla isa gara bitaa jiru ni gabaabbata. Ba yeroo ta'a jechuudha. Taani jiru bee. Qubeelaa godhata miilla isaarratti. Bee. Inni jaaffaa b qubeerra buta. B. Taani kan jiru immoo boo. Ifama. Inni taani jiru maal ta'a? Boo jenna. Kanaaf warra dhumarra jiran hundi isaanii maal ta'a? Miilli isaanii gara mirgaa jiru maal ta'a? Ni gabaabbata jechuudha. Boo ni gabaabbata. Ittaanii kan jiru maali? Kan alaa kanaan barreessitanii maal gootu? Kanas kana barreessitanii asitti kuu waan ta'eef asitti dabaltu kuu. Sadaffaarra ni jiru alaa kanaan barreessitanii miilla akkas jallataa kii. Afuraffaa miilli tokko maal gaata? Hin gabaabbata miti. Kaa. Shanaffaarra jirtu qubeelaa godhatti kee. Qubeen inni gara jaafaarra jiru k immoo alaa kanaan barreessuu dandeessu. Alaa kanaan k gootanii akka kana barreessuu dandeessu. Inni taane jiru koo. Alaa kanaan barreessuu dandeessu jechuudha. Koo. Inni qubeen miilla lama qabu ni dhumaan ha jennaan. Ha sagalee ha kan jedhu qaba. Kama fakkaata akkuma akka barreessitanii garuu asitti maal qaba? Sarara akkas dalgaa qaba. Dalgii gootu. As immoo ku akkuma ka barreessitanii ha barreessitanii ni ta'a. Asitti sagalee hii barreessitanii miillaa jallataa jechuudha. Akkuma kii. Ka wajjin garaagarummaa isaanii mataa isaanii irratti maal qabaachuu danda'u? Kun sarara qabaachuu isaadha malee takkumaadha. Kaarratti miillaan maalii dheerataa jechuudha. Haa. Jaffaarratti maal ta'a? Qubeelaa godhata. Hee. Yeroo ta'u immoo jaffaarratti akkuma akkamitti barreessuu dandeessu? Akka kana barreessuu dandeessu. Kana barreessuu dandeessu jechuudha. Garaagarummaan inni torbaffaarraa jiru maal qaba jechuudha? Miilla kana gara kana jiru maal godha? Ni gabaabbata jechuudha. Kanaaf yoo kana amma sirriitti ilaaltanii maal qabaa? Warra jalqabaarratti akkuma jiranii barreeffamu kana sirriitti qabadha. Lammaffaarratti yeroo ta'u harka dabalatu. Sadaffaarratti yeroo ta'u miilli isaanii inni tokko ni jallata. Inni afuraffaarra jiran miirra isaanii gara bitaa jiru ni gabaabbata. Ja'affaarras qubeelaa miilla isaanii gara mirgaa jirutti qubeelaa godhatu. Warra ja'affaa sagalee irra butaa warra qabanii garuu akka adda addummaa qabu wal fakkaatan illee jiru garuu baay'ee isaanii adda addummaa qaba. Torbaffaarratti warra sagalee oo qaban immoo miilla isaanii gara mirgaa jiru ni gabaabbata. Kuni amala
qubee Amaaraffaa warra miilla lama qaban jechuudha. Haala kanaan sirriitti shaakaltaniinaan Amaaraffaa yeroo salphaan qabachuu barachuu dandeessu jechuudha. Dubbisuullee barreessuullee haala salphaan barachuu dandeessu. Kana duwwaa miti namoonni karaa keessoon barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa Imoon, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Guyyaa barbaadaniin bakkama barbaadan bakkama adda addaa teessanii bakkuma jirtanii onlaayiniin barachuu dandeessu. Haala yeroo salphaa keessatti haala gabaabaan waan barbaadan barachuu dubbisuun ni dandeessu jechuudha. Heeloon jedha. Viidiyoo keenya har'aa kana fakkaata. Viidiyoo kan biraan amma wal arginuuti nagaan tura.